Fakkeenyaaf ati amma biizinasaan dalaguu jirta jettee miti, okay, biizinasa dalaguutti jirtu san oomisha akkam gurguraa jirta? Oomishni sun nama barbaachisaa? Nama akkam barbaachisa? Waa'ee oomisha kan keetii sana afaan guuttattee fitti amanamummaadhaan himuu ni dandeessa. Irra hedduun namaa baay'ee ni argitanii miiggoonii fi ala dhaabbatanii brochure real estate hiran, supermarket bira dhaabbatanii, parkingii bira dhaabbatanii brochure hiran. Yooni fi ati waa'ee biizinasa isaanii san gaafatte immoo kilmaa takka, kilmaa lama jechuu hin danda'a. Jecha tokkoo fi jecha lamaa jechuu hin danda'a. Then biizinasa kanaatu hin tahin immoo isaantu biizinasaaf hin tahin ree? Warreen biizinasni isaanii kufu irra hedduun isaanii anama qabxiin ani isinitti himu qabxii akka kuftan isin gootu. Saniifuu qabxii san reversiisii godhaatiti akka hin kufne ta'a. Mee ilaalaa, nama naannawa keessan jiru ka biizinasa jalqabee kufe qabxiilee 80 tana keessaa takkaatu isa kuffise yookaan lamaatu isa kuffise, I don't know, yookaan 80 ni qabata. Saniifuu qabxiin shanaffaadha, they have no focus. Waan takka irratti hin xiyyeeffatan. Warri biizinasni isaanii kufe, warri biizinasni isaanii nyaadame, warri biizinasni isaanii akka isaan barbaadanitti hin kunuunaminiif maal ta'aniiti? They have no focus. Xiyyeeffannaa hin qaban. Arraan tana nama mana nyaataa banee guddatee argan. Aboo agartee, namichi kun aboo maallaqa taphaa argachuutu jira. Hayi, nama taphaatu nyaata fi yoon fi guyyaatti namni dhibbaa'u nyaateef teessanii maallaqa inni argatu san fuutanii laal meeqan tumtanii baay'istanii teessanii shaleeta. Unfortunately, biizinasni suni kiraa manaa qaba. Unfortunately, biizinasni sun dugda duuba isaatti bahaa bu'ee hedduu qaba. Unfortunately, biizinasni sun investmentii adda addaa qaba guyyaa guyyaadha. Ati teessee wanni ati multiply goote suni wrongi. Biizinasni multiplication akkasiitiin hin jalqabamu. Saniin booda biizinasa asit jalqabde dhiisteetii biizinasa san hawwita. Then biizinasa asit jalqabde dhiisteetii ammas bargaa yaaboo abaluun tokko kunoo dhiyoota nama makiinaa biteeti waan si ajaa'ibsiisaa bar kunoo guyyatti rideiin 3000 daleedii bar jettan. Wallaahi, guyyatti 3000 daleedii, banziilli meeqa? Guyyaa dalagaan hin jirre hoo, yeroo gannaa, yeroo barattoonni hin jirre, yeroo dalagaan hin jirre kumaatama san calculate gootee dhiyoota namaa wajjin eessatti isaa, I think Nairobi. Namaatitu Nairobi irraa karaa Moyaaleedhaa baassan deemu kana halkanitti halkuu deema beetee, halkan hunda deema. Halkuu hogguun fi deemu kana maybe oo maallaqa taphaan harkatu baru ati yoo xiqqaatte shilingii 1 miliyoona 1 akka dhaamen je'eetitti namni sun sharage. Ee bar gommaa fixuu jira. Ee bar karatti makiinan tuni jechuun waan adda addaa cabsiti, waan adda addaa baasti. Hogguunii fi shalaynee shalaynee jechuun calculation adda addaa dalaynee dalaynee dalaynu. Almost namichi sun maallaqa guddaan argatu. Maaliif jennaan dhugaan jirtu akkasii. Sila akkas taate namuu makiinaan bitu. Calculationni akkasii dalagaa keessa isin hin naqin. Taa ati shalagaa. Ammas an beektaa nama hedduudhaan biiznasaa kana wajjin dhufanii gorsanirraa fudhatanii miti. Namaatu makiinan bitaa naan jee Finfinneerraa Dirree Dhawaa. Finfinneerraa Hararri yookaan Finfinneerraa Dirree Dhawaa. Hayyee daleedee calculationa sii daleedee gatteenyeetiin waliin. Amma inni already maallaqa bajeta baasite makiinaa san bituudhaa deema. Kottu hayyee naaf ballamee nin ballamee fi ni dhufee biirootti teenyeetii calculationa dalaguu jalqabne. Maaliif jennaan biizinasa tokko keessa miiraan akka isin seentan hin fedhu. Ani biizinasa irratti nilkee cabse waan ta'eef. Miiraan osoo hin ta'in calculate gootanii gatteessanii shalaydanii na baasaa ee haa ta'u jettee yoo keessa seente. Hogguunii fi teenyee waliigala shalaggumaan shalayne unfortunately tirfiin hin jirtu yoon fi adii fi daleedee malee abbaan fi daleeg sanuu hirriiba dabee raahaa dabee sargiin dhaquu du'aan dhaquu ni beeytanii miiree nama biizinasa dalagu, nama makiina irratti dalagu ni beeytan hawaasummaa isaa. San hundaa'u sacrifice godhuudhaaf yoo of qopheessan alatti maallaqa usteetuma biyaajuu hangana yoo hin deeme maarree maarree erga deema, no way, biizinasni akkasitti calculate hin ta'u. Saniifuu yooni fi asis achis asis hundaa'u kan barbaadan taate biizinasni hin dalagamu. Focusa barbaachisa. Biizinasa tokko irratti minimum yeroo muraasa ifii kenneetitti biizinasa kana akka gaariitti qoradhuu jalqaba hoguu jalqabdu. Saniin booda yeroo ifii kennu. Amata tokkos feetu, amata lamas feetu, amata sadiis feetu, amata afur. Ani gulfiin biizinasa jalqabu especially waggoota boodaa kanarratti ifiifin yeroo kenna. Mee hangan biizinasa san afaanii fi funyaan isaa gargar baafadhutti. Amata 3, amata 4 na barbaachisa. Saniifuu amata 3, amata 4 business kana qulqulleeffadhee dalageetiin yoonif inni maallaqa naa kennuu baate yookaan maallaqa naan barbaadu san irraa argachuu baadde, karaa business biraa jijjiiradha jeetiin ifii wajjin ballama seenee jalqaba. Saniifuu xiyyeeffannaadhaan yoo business kan hin daleene, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, ji'a 3 fi ji'a 2 fi amata 1tti business sanuu ati waliigala waan inni sirraa barbaachisuu fi afaan isaatii fi business isaa guututtuu karoora isaatu hin beektu. Osoo inni fi business hin beekne businessni si tufa. Saniin booda businessni sun naan taane itti deemtee haasoyita. No way, businessni maal fedhaa? Xiyyeeffannaa sirraa fedhaa. Business tokko xiyyeeffadhuti waan inni sirraa barbaachisuu fi waan inni sirraa barbaadu gargar beekitii akka gaariitti dhahii dalagi. Siin taane saniin booda haga arkitu laaltee confidenceiidhaan jalqabdee seentee gaafa keessaa baatullee confidenceiidhaan keessaa baata. Maaliif? Haga dandeessu yaaltee jirta, waan dandeettii tanteetii hundaa hawwatee jirta. Sammuun tantee goonii fi business kaan irraa kaanitti utaalte. Waan hin godhuun irraa barbaachisu godheetiin jira jeef gaafa dura osoo business san keessaa hin fiine jechuudha. So akkasitti business kan kee xiyyeeffannaan bareedaa jechuudha. Qabxiin jahaffaadhaa wantoota business keessatti namni nama kuffisan keessaa akkaataa business isaanii san ifitti. Amma businessni business xiqqaa hin qabu, business guddaa hin qabu isin jeetiin jira miti. Akkaataa business isaanii san itti kunuunsan hin beekan. Businessni waan isin ajaa'ibsiisa. Businessni akkuma ilmooti. Namni ilmoo dura garaatti baadhata. Mi? Yookaan dura osoo inni garatti hin baadhanne karoorfata. Ilmoodhaan barbaada jee. Ilmoon dahuu barbaada jee. Saniin boodan haatinis ni qophoofte, abbaanis ni qophaa'a. Saniin boodan ilmoon tun garatti baadhatamti. Right? Business jechuun waan ati itti yaaddee miira osoo hin ta'in jechuun miira gammachuutiinis yookaan miira kaka'umsaatiin yookaan miira gaddaatiinis businessni hin jalqabamu business. Yeroo tantee, humna tantee, maallaqa tantee, waa hedduudha sirraa barbaada waan ta'eef. So miiraan business keessa osoo hin seenin wantoota businessni kiyya irraa barbaadan deeply beekuudhaan qaba. Business kiyya kana guuni fi namatti himuudhaa deemu yookaan business kiyya akkaataa business, amma fakkeenyaaf business real estate dalaguutti jirtaa jennu. Business kan kee kana maaltu ati real estateota jirurraa maaltu adda si godha? Maal qabda? Especially maaliif namni si bira dhufee sirraa habitu? Fakkeenyaaf ati amma businessan dalaguu jirta jettee miti, okay, business dalaguutti jirtu san oomisha akkam gurguraa jirta? Oomishni sun nama barbaachisaa? Nama akkam barbaachisa? Waa'ee oomisha kan keetii sana afaan guuttattee ofitti amanamummaadhaan himuu ni dandeessa. Irra hedduun namaa baay'ee wee. Ni argitanii miiggoonii fi ala dhaabbatanii brochure real estate hiran. Supermarket bira dhaabbatanii, parking bira dhaabbatanii brochure hiran. Yooni fi ati waa'ee business isaanii san gaafatte immoo kilmaa takka, kilmaa lama jechuu hin danda'an. Jecha tokkoo fi jecha lamaa jechuu hin danda'an. Then business kanaatu hin tahin immoo isaantu businessaaf hin tahin ree. So you have to know how to present your business. Business kan kee akkaataa itti himtu. Yoo kompiitara kana ka gurguruudhaaf dhiyeessitu taate, kompiitarri kuni RAMinsa akkana, internal GBinsa akkana, maalinsa akka specification hin beektu gattaa itti namoota beekurraa beekumsa fudhadhu. Irra hedduun namaa wanni businessni isaa fail godhuuf bakka buna gurgurtaami, bunni kiyya, bunni akka isaan jiru, buna kan keessan keessatti garuu buna san mi'eessuudhaaf yookaan buna san addaa godhuudhaaf wantoota adda addaa fayyadame. Saniifuu bunni kiyya buna Yirgaa Caffeeti, bunni kiyya buna Harargeeti, bunni kiyya buna Jimmaati. You have to know bunni kiyya maaliif hin dhufee si biraa buna san dhugaan yoon fi ati buna kan kee akka gaariitti naa ibsuu hin dandeenye. Oomisha kan kee ibsuu danda'e. Waa'ee oomisha kan keetii akka gaariitti himuu danda'e. Oomisha kan kee ittiin booni. Maaliif jennaan, akkuma reefu waliin jenne, rakkina hiikuudhaaf barbaaddutu jiraa miti. Ani bar dalagaan tiyya dalagaa nama hedduudhaaf dalagaa baastuu ka jettu taate, akka gaariitti beeka, obboleessa kiyya, obboleettiti. Ustaayituma irra dibaan godhina, irra dibaan booddee nama dibaa jaamii warri kee irra hin dibinaa. Keessa beeka, business keessan detailii isaa beeka. So then business keessan akkaataa itti namatti himtan, akkaataa gunfi customerri tokko si bira dhufe ittiin simattu. Customer kan keessan namni na bira dhufe osoo ifin irraa hin binne deemuu hin qabu jee yaamani. San godhuudhaaf garuu beekumsaa ifirra daleedee business kan keessan akkaataa itti namaa ibsitu, business kan keessan akkaataa itti namni dhufe suni hubatee rakkina kiyya narraa cufa jedhee amanee dhufee si wajjin business kan kee fudhatu yookaan dhufee oomisha san sirraa bitatu yookaan akka dhufee tajaajila achi gurgurtu san sirraa bitu ka godhuu qabu sihi, obboleessa kiyya, obboleettiiti. Nam tokkollee bakka tan ta'e bu'ee business kan keetiif ibsa siif hin kennu. Abbaan businessaa sihi, abbaan galii sanitti sihi. Saniifuu itti gaafatamummaa guutuu fudhadhuuti business kan kee kunuunsi. Qabxiin torbaffaadha. Irra hedduun business maaliif akka cufamu yookaan maaliif akka fashalu ni beektanii? Hegarin harkan business irratti business xiqqaa tokko oguu jalqaban businessuma xiqqaa santu itti mul'ata malee business san guddisanii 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 hegareen isaatti mul'attu irra hedduun namaa. Irra hedduun namaa wanni karaa irratti dhaabuuf business adda addaa jalqabee, taaksii jalqabee, maal jalqabee, jinnii jalqabee wanni dhiisuuf karaa irratti futureiin isaa itti mul'anne. Gaariin imagine gaafa dura Steve Jobs Apple jalqabu silaa har'a arguu baate, amata 40 dura silaanii fi amma arguu baate, akkasitti aarsaa irratti ni kafala. Bill Gates silaanii fi har'a arguu baate, mana keenya keessa, I don't know, Microsoftiin afur moo shantu jira, I don't know, sanii oltu jira. Microsoftii qofa hin baana malee silkii teenyarraa maalirraa hunda keenya you know it. Visionni Bill Gates maal ture? Mana hundaahu yoo xiqqaatti gaafa san keessatti kompiitara gurguddaa kanaatu jira miti, mana manatti kompiitara namaaf naquudha. Har'aan tana mana tokko keessa kompiitara 10tu jira. Akkuma haaskan ta'e hedduutti yookaan familyn ta'e hedduutti kompiitarrinis akkasumatti hedduudha mana keessatti. Maaliif? They see the future. Boru laalan. Namni businessaa har'a qofa laalee hin jalqabu. Har'a in fact waan ati baastu turre hedduudha. Baha bu'isaa turre hedduudha. Waci isaatii turre hedduudha. Beekumsaaf waan ati kafaltuu turre hedduudha. Haa ta'u garuu boruun isaa ifa. Irra hedduun namaa wanni business irratti gurii fi jalqaban kufaniif boruun argan, ija boruun argan hin qaban. Arruma fidii, arruma fidiitii hoo qofa beeynamte. Obboleeyyan kee, qilleensa irra jiraatiin lafa gabbu'a. Lafarratti gabbu'uudhaaf qabxiileen isinitti himutti jirutu hundinuu barbaachistuudha. Business tokko irratti ati ifaajjee tilmaammattee dalaguudhaaf karoorfattee hogguun fi haatu, you have to see the future. Boruu isaa arguudha qabda. Amata 5 booda eessa ga'a? Amata 10 booda, amata 20 booda, amata 30 booda malee ijaarraa qofaan businessni hin jalqabamu. Maaliif? Laffaatii isaatutu arra hedduudha. Baasii isaatutu hedduudha. Wareegama isaatitu hedduudha. Business feetaa? Businessni kan kee kan bakka guddaa sii ga'uu danda'u akkuma ilmootti kunuunsitee tajaajiltee boruun itti caayaa ta'a, boruun ittiin maal ta'a, itti gammada jettee yoo daleeydan alatti business har'umaaf namni dalagu hin jiru. Yoo har'aaf kan daleeydan taate businessaa miti, waan biraa dalaguu jirtanii jechuudha. So akka gaariitti karoora karoorfattanii, amata akka irraa hanganan argadhaa, amata lamaan akka irraa bakka akkanaatiin gahaa, amata sadeen akka irraa, strategically plan baafattanii, amata shanan akka irraa, amata 10 akka irraa, amata 15 akka irraa waan heluu teessan yookaan waan harkachuu teessan, amata 15 booda companyn keessan eessa akka gahuu danda'u, amata 20 booda, you have to taa'aati ifii wajjin karoorfadhaa. Obboleeyyan kee, jiruun tun teessanii. Saniifuu akkasitti akka gaariitti waan boruuf, heegaree tiyyaaf, heegareetti aantuuf, ilmaan keessan qofaaf miti, ilmaan ilmaan keessanii hundaaf fugusan gaaddisa ta'uu dandeessan. So akkaataa itti teessanii karoorfattan, specifically maaliin barbaada, gaafam, yoom jettanii teessanii karoorfatanii fi wajjin yeroo fudhattanii itti gaafatamummaa guutuu fudhattanii yoon fi business keessan ka daleedan taateen alatti, yoon fi boruun argine, irra hedduun nama waan boru arguu dadhabuu fi business isaa dhufu. Maybe businessni isaa like seentimeetira xiqqashootu hafaaf ta'a guddachuudhaaf, namni baruudhaaf, bakka sanitti namni haga isa baru, haga namni inni brandii ta'utti, haga maqaan isaa beekamutti, a lot of things business keessatti bahaa bu'ii hedduudha qaba. Bahaa bu'ii hedduu saniif qopheessuudha qabda jechuudha. So karoorfannaan maal fakkaachuu qaba? Si qofaa miti, akka waa hedduudha beekuu qabda business kan keessatti. Anyways, qabxiin namni karaa dheeraa akka hin deemne nama godhu boruu business kan keetii arguu yoo dadhabde, har'a qofa, rakkina irraa qofa, bahaa bu'ii irraa qofa, namoota irraa tana sitti koflu qofa argite yookaan namoota si jala bilbilan kaasne argite, a lot by the way, rakkina kana hundaa'u keessa dabaleetiin as ga'ee isinitti himutti jira. Saayinsii qofa irraa isinitti himaa jira. So business keessan irratti maal godhaa? Akka gaariitti business keessaniif boruusaa harkaatiitu jalqaba. Hammaayyii, they don't have vision. Qabxiin maayyiidhaa, irra hedduun namaa business jalqaba malee mul'ata qabaatiitii miti kan jalqabu. Waan isin ajaa'ibsiisa. Guddina hunda keessattuu mul'ataatu murteessa. Yeroo hundaa'uu namni waan takka jalqabu mul'ata yoo qabaate yookaan baran business kana dalageetiin waan akkanaa kana argadhee bakka akkasii san gahuudhaaf business kana fayyadamaa jettanii yoo mul'ata ittiin qabaatiin. Mul'ataatu xiyyeeffannaa isinii kennaa, mul'ataatu humna isiniif taha, mul'ataatu gunfi isin dadhabdan humna isinii ta'e, oo abshir, itti fufi, geessee jirta, jabaadhu isin jaa, humna sii kenna mul'anni. So hedduun namaa mul'ata osoo hin ta'in mil'ataa hin qabu. So dafeet abdii kutataa, dafeetiti hamileen isaa cabxii, dafeetiti aaraa, dafeetiti bul jee ofirraa bakka aboo kuni businessaa miti, maali miti, dantaa isaati jee iyya. No way. No way. Mul'ata qabaadhu. Namni mul'ata qabu, by the way, hunda baadhata. Warri keenya gujufa tahaa isin jaan. Waan hundaa sirra jechuun waan hunda baadhatta. Maaliif jennaan, mul'ata qabdaani, mul'ata kan keessanii fi obsita. Mul'ata kan keessanii fi wareegama kafalta. Mul'ata kan keessanii fi hirriiba dhabda. Mul'ata kan keessaniif maal goota? Commitmentii kafalta. So mul'anni maal sii kennaa? Waan hundaa'u akka ati risk gootu si godha. Maaliif jennaan, mul'ata kan keessaniif akkuma Albert Einstein, Thomas Edison waa hedduu wareegama kafalan. Har'aan tana bikkaarra jiran kana argachuudhaaf yookaan maqaarra jiran kana argachuudhaaf. Thomas Edison light bulbii kana nu dalaguudhaaf wareegama hedduudha kafale. Karaa 9,000 ol deeme. Karaa 9,000 ol yaade. Maaliif jennaan, mul'ata qaba. Mul'anni isaa maali? Addunyaa tana ibsuudha. Mul'ataatu energy si kenna. Mul'ataatu akka itti fuftu si godha. Mul'ataatu guunii fi ati dadhabde humna sii ta'a. Mul'ataatu guunii fi ani naa maaliif hin dalaga godheeti noo itti fufuudha qabda siin jira. So checkiif godha hedduun keenya wantoonni nuti barbaannu bakka barbaannu san gahu akka hin geenye kan nu godhu mul'ata dhabiinsa. Saniifuu qabxii saddeettan tana irra deebi'ee check godhi, baduulaanis isiniif keenya qabxii saddeettan tuni honestly irra hedduu keenya akka nuti bakka tilmaammanneef bira hin geenye, akka nuti bakka manaa baaniif san bira hin geenye, akka nuti businessa keenya obsaan ittiin fufne, akka nuti businessa keenya kanatti businessa kunuunsuudhaaf wareegama kafaluu nurra jiraatu hin kafalle kan nu godhan qabxii saddeettan tana. Qabxii saddeettan tana keessa laalitii ani qabxii tanaatu rakkina natti uume jeetii commentii jala nuu kaayi. Obboleeyyan kiyya egaa kan na hordoftan, warreen businessa irratti milkaa'uu barbaadan, businessa keessan sadarkaa tokkorraa sadarkaa tokko geessuu barbaadan, definitely businessni keessan ni guddata. Ammoo qabxii saddeettan tana hundaa'uu laalaati irratti if kunuunsaadha deema. Yoon fi gaa sagantaan teenya irraa tuni si fayyadde, nama biraatis fayyadduu qabdi jettee yoo amantee, maal godhi? Share godhi. Akkasumatti nuufis hamilee likeii godhi. Warreen channela kanaaf haaraa taatanis subscribe godhuudhaan waliif share godhuudhaan wal akka gaariitti waliin gayaa. Namni keenya beekumsa kana argachuudha qaba jettanii yoo amantan gaa isintu murteessa. Jiraadhaa, horaa bulaa.